Haa ta'u mata dureen keenyarraa dhimma sabboonummaa eenyummaa Oromoo fi Oromummaa jettu ilaallatti. Gidduu kana waa tokko tokkotu deema. Kanaaf waan kana ifa gochuun qulqulleessuun barbaachisaadha. Sabboonummaan maalii? Oromummaan maalii? Akkamiin walitti dhufaa? Akkamiinidha immoo ilaalama qaamota adda addaanii? Eenyummaan Oromoo ka jedhu gartee keessatti wal hubachiisuun barbaachistu taate waan mul'atteefidha kanaan dhufne jechuudha. Sabboonummaan naashinaalizim ka jedhan kaanii kun ilaalcha siyaasaa gartee fi sochii aayidiyooloojii sabni tokko of danda'ee of bulchuu qabaa. Of danda'ee of bulchuudhaa fi mirga qabaachuu eenyummaa isaa tiksuun egeree siyaasaa isaa irratti murteeffachuudhaan qaba yaada jedhu jechuudha. Naashinaalizimiin yookiin sabboonummaan jechuudha. Bu'uurri yaada kanaa sabni tokko of danda'ee of bulchuudhaaf mirga qaba ka jedhudha jechuudha. Neeshin ta'ee akka biyyaatti of danda'ee ilaalcha siyaasaati jechuudha. Sabboonummaan kun qabxiilee tokko tokko kaasa. Qabxiilee akka saba waan jedhu waan sabaa ta'uu hubatiin sabboonummaa haasa'uun namatti ulfaatti waan taateef saba jechuu qaamoti adda addaa yookiin warri filoosofaroota jedhanii akka adda addaatti hiikaniiru. Ka keessaa nuti fudhanne uummata biyya daangaa isaa beekame keessa jiraatu kan afaan, seenaa, aadaa, hiree tokkicha qabu jechuudha. Hireen kun hiree siyaasaa, hiree dinagdee, hiree hawaasummaati jechuudha. Sabni akka Oromootti guddina hawaasaa mataasaa qaba. Warra qaba, ibidda qaba, balbala qaba, mana qaba, karra qaba, gosa qaba, gosatu walitti dhufee saba guddaa sana ta'a jechuudha. Maatiirraa kaasee warra ta'ee warrarraa ibidda, ibiddarraa balbala, balbalarraa mana, manarraa karra, karrarraa gosa, gosarraa saba ta'a jechuudha. Kanaaf Oromoon sabaa jenna jechuudha. Egaa sabboonummaan saba tokko keessaa waan dhalatuu fi qabxiin tokkoffaan sabboonummaa keessatti ka'u sabaa jechuudha. Qabxiin inni lammaffaa hiree murteeffannaa. Mirgi sabni tokko qabu dhimma gulantaa siyaasaa isaa murteessuutti deemuu danda'a jechuudha. Walabummaasaa, bilisummaasaa, tokkummaasaa hiree ofiisaatiin murteeffachuudha qabaadha jechuudha. Saba taanaan mirga hiree murteeffannaa argachuudhaaf qaamni isa dhoowwuu danda'u tokko illee hin jiru jechuudha. Qabxiin sadaffaa sabboonummaa keessatti ka'u olaanaa ta'uu, sovereign. Dhimma isaa irratti, dhimma ofii irratti dhiibbaan alaa otoo irratti hin jiraatiin ofiisaa murteeffachuu, humna olaanaa ta'uu, of bulchuu jechuudha. Sabboonummaan gaafa gartee sabadha sabni kun hiree murteeffachuu mirga qaba, sovereign yookiin olaanaadha ka jedhu ilaalaa jechuuf keessatti. Inni afuraffaa aadaa isaa deebisuu yookiin immoo deebi'uu aadaa. The revival of his own culture jechuudha. Afaan, aadaa fi irreessa abbaa biyyaaf deebisuu jechuudha. Kana deebisuun qaama bilisummaa saba sanaati jechuudha. Sabni afaansaa, aadaasaa, duudhaasaa, eenyummaasaa, seenaasaa gartee keessatti aadaansaa akka deebi'uu barbaada jechuudha. Gartee aadaasaa kanatu seenaadha ta'a jechuudha. Aadaasaa sana afaansaatiin calaqqisa jechuudha. Irreessadha qaba. Kanaaf sana jajjabeessa aadaa koottan deebi'a, aadaa koon barbaada, sirna gadaan barbaada, duudhaa koon barbaada jedha jechuus ni galee. Inni shanaffaa tokkummaa. Dammaqiinsa waloo qabaachuun murteessaa jechuudha akka sabaatti. Dammaqinsi waloo sun immoo tarkaanfii waloo dhalchaa jechuudha. Galma
ifaa tokko galmaan gahuudhaa fi dammaqiinsa waloo qabaate tarkaanfii waloo fudhatee galma sana bira gahuudhaa fi gartee eenyummaa isaa irratti hundaa'ee sosso'aa jechuudha. Egaa waan sabboonummaa gartee qabxiileen kee ilaalaman sabboonummaa keessatti dalaallee booda eessa ture seenaansaa maal fakkaataa sabboonummaa maal faatu ture isa jedhu laalla. Awurooppaa jaarraa 18ffaa fi 19ffaa keessa guddate. Keessattuu warraaqsa Faransaa booda gartee nation state model qabatee guddatee jechuudha. Biyya ofii ijaarrachuu, biyya ofii qabaachuu yoo sun hin jiraanne gartee sabichummaanuu wabii akka hin qabne wayitti ilaaluu jechuudha. Inni lammaffaa sabboonummaa kafarra kolonii. Kun jaarraa 20ffaa keessa sochii Afrikaa, Eeshiyaa fi Ameerikaa kibbaa kolonii Awurooppaa warra falman keessattidha. Nuti sabadhaa. Mirgiiree murteeffannaa keenya nuu kabajamuudhaa qabaa. Aadaan keenya nuu deebi'uu qabaa. Jedhanii consciousness yookiin immoo dammaqiinsa kan waloo ijaarratanii tarkaanfii walootti seenanii galma tokkoof eenyummaa isaanii irra dhaabbatanii warri falman farra kolonii sanaan falman turan jechuudha. Inni kaane Pan-Africanism. Sabboonummaa Afrikaanummaa jechuudha. Amma gartee Traoreen kaasu kana waliin wal fakkaatu kan gartee uummati Afrikaa imperializimii jala galeera kanaaf bilisoomuu qabaa jedhanii socho'uun ni jirti jechuudha. Sabboonummaan akka kanaan ni jirti jechuudha. Afrikaan saboota hedduudha qabaa garuu akka Afrikaattu as a continent jechuudha. Waan akkasii yerootti dhalate agarra jechuudha. Gosoota sabboonummaa gaafa laallu immoo sabboonummaa sabummaa irratti hundaa'ee ni jira. Gartee madda hidda dhalootaa waliin aadaa afaan waliin gartee wal qabatee gartee sabboonummaan kan Oromoo jira, Somaalee, Amaaraa, Affaar, Tigree maaloo ijoollee gaafa kaasnu hundi isaayyuu sabboonummaan sabummaa irratti hundaa'ee jechuudha. Inni kaani sabboonummaa gartee lammummaa irratti hundaa'e. Kunis citizenship jedhan jechuudha. Nationalism. Irreessaa fi gartee lammummaa waloo qabaachuu irratti hundaa'a. Saba hedduu of keessatti hammataa jechuudha. Waan akka gartee US fa'aa keessatti ilaallu jechuudha. Inni kaani gartee sabboonummaa gartee farra kolonummaa sana sila yookiin cunqursaa jennee kaasne jechuudha. Kuni gartee saba bulchaa alagaa irraa bilisa baasuu irratti fuulleffataa jechuudha. Qaamni gartee waloodhaan cunqurfame koloniin nurra jirti jedhee yaadu waloodhaan ofirraa kaasna jedhee gaafa falmu sabboonummaa farra kolonummaa jira jechuudha. Inni kaan xiqqoodha ammoo sabboonummaan amantaallee ni jirti. Kun hidhata gartee sabboonummaan gartee amantaa tokko irratti hidhatuu qaba warra jedhan akka Sionism yookiin immoo Hinduu waan akkasii waliin kan wal hidhatu ni jira jechuudha. Sabboonummaan kun bilisummaadhaaf gahee maalii qabaa jennee kalaallu taate uummata guddeessa sossoosuu ni danda'a jechuudha. Mul'ata waloo, eenyummaa waloo gartee humna namaa ta'a jechuudha. Hacuuccaa, cunqursaa, balaa saba tokko irratti aggaamame kana ofirraa kaasuudhaaf, bilisoomsuudhaaf gargaaraa jechuudha. Kuni jiraachuu aadaallee ni tiksa. Sabni tokko jiraachuun isaa akka calaqqisu afaan isaatiin aadaa isaatiin jechuudha. Gita bittoonni yoo sana dhabamsiisan aadaa saba tokko assimileet yoo godhani suuta soofnee gartee eenyummaa isaa haguugne ofitti jijjiirree akka barbaanne goona jedhanii waa yaadanii fi gartee sabboonummaan akka sabni tokko aadaan isaa jiraatu sabni sun jiraatu ni gargaaraa jechuudha. Kanaaf gartee bilisummaadhaaf gahee ni qabaa jechuudha sabboonummaan. Haala kanaan gita bittoota ni rakkisa. Olaantummaan halagaa akka saba tokkorra hin jiraanne akka sabni suni olaantummaa halagaa didu godhaa jechuudha. Qabsoon hidhannoollee gaafa jiraattu legitimacy kennaafi haqummaa kennaafi
Qabsoon hidhannoo kuni of ittisuudhaaf saba ittisuudhaaf gaggeeffamaa jirti waan jedhu agarsiisa jechuudha. Sabboonummaan jiraachuun murteessa barbaachisaadha jechuudha qabsoo saba tokko keessatti. Egaa sabboonummaan alaabaa waloo tokko jalatti walitti nama qabaa jechuudha. Uummata ni tokkoomsa walitti qaba. Kuni gaarummaa sabboonummaa qabudha jechuudha. Balaan inni qabus ni jira yookiin akkaataatti akka maleetti dhimma bahamutu jira jechuudha. Kunis yaaddoon jirtu saba bicuu qopheessuu danda'a. Of qolummaa gartee fiduu ni danda'a. Warri jedhanii yaaddaan ni jiran jechuudha. Egaa kuni sabboonummaan gaggeeffamu akeekasaa akka bilisummaa sirnaan naamusaan gartee kallattii barbaachisu sanarraan yoo deeme saboota kaan otoo hin yaaddessin hubachiisaa yoo deeme gaarii ta'a isa jedhuuf kaasna jechuudha qabaadha. Meeshaa cuuccaallee yerootti ta'utu jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf Jarmanii keessatti namni Bismarck jedhamu sabni Jarmanii akkan tuffatamneef Awurooppaa keessatti saba tuffatamaa ture. Jarmaniin kingdamii xixiqqoo 30 wayii qabantu kophaa kophaatti jiraatu ture. Bismarck gartee tuffii sana keessaan saba kana baasee dheeti humnaan olitti cafaqee gartee sabboonummaa ijaare. Maaliif akka Jarmaniitti yoo jiraanne irra kabajamna isa jedhuun jechuudha. Isatti aanee gartee Hitler akka maleetti dhimma bahe Awurooppaattiin weeraruuf jechuudha. Gara faashizmiitti jijjiirame jechuudha gartee. Sochiin biyyoolessaa gartee saboota bicuu akkana cuucne yookiin immoo ani irreen qaba humnan qaba jedhanii gara biraatti gartee humna isaanii bilisummaa isaanii bira darbanii qaama kaan akka hin cafaqne warri yaaddaan ni jiru jechuudha. Inni kaani amanamummaa gartee sirriin taane looyaalitii jechuun namni tokko gartee qeeqa akkam fudhanne callisiisuufa irreessa dimokiraasii balleessuufaa ni danda'a. Sabboonummaa akka malee keessa darbee yoo internalize godhate yoo namni isa waliin jiru suni badiillee balleesse callisuu. Amma fakkeenya bara Hitler Jarmaniin gaafa balleessu warri kaan walumaan gartee deeggaruu Hitleriif qofa amanamaa ta'uun ni jirti jechuudha. As keessatti waan Abiyyi sabboonummaa Oromoo akka malee akkaataatti dhimma bahee ilaaluu dandeenya jechuudha. Sabboonummaan Oromoo jalqaba qabsoo bilisummaa Oromoo gartee gaaza ta'ee gaggeesse. Oromoo kaabaa kibba bahaa dhiyaa giddu galeessa bakka hundaayyuu sossoosee sirna EPRDF jedhamu sana raasee jechuudha. Sirriidha beektu sabboonummaan qabsoo sabaaf hin gargaaran barbaachisaadhas jechuudha. Gidduu galee sabboonaa fakkaatee dhufe. Sabboonaa fakkaatee dhufe ani ilma keessan jechuutti ka'e jechuudha. Uummata keenyatu gartee gooftaa keenya jechuutu dhufe jechuudha. Boodoo garamitti jijjiire deebisee dhuma saba isa aangootti isa baase sana loluutti ka'e jechuudha. Qeerroodhuma gartee koraa aangootti isa baase sana hidhuutti ka'e ajjeesuu ka'e jechuudha. Sadarkaa duraatti egaa kuni balaa inni gartee namni kuni sababa afaan koo dubbatee fi saba koo ta'eef ka sabboonummaa hin qabne iyyuu sabboonaa fakkaate akka amanamu of tolchuun suni gartee balaa yookiin akkaataatti maleetti dhimma bahamuudha jechuudha. Inni kaan meeshaa waraanaa ta'uu danda'a. Gartee nama sabboonsanii akkuma gartee bilisummaadhaaf sossoosanii biyya biraa qabachuufis yerootti dhimma bahan ni agarra jechuudha. Amma Abiyyi waan itti jiru yaa Oromoo walitti qabamii qabaadha. Warri kaabaas itti dhufuu fi waan jettu tokko hin jirti qabaadha. Maaliif kana barbaada? Oromoo lolatti waraanatti galchuudhaafidha kanatti jira jechuudha. Malee Oromoodhaaf yaadee akka Oromoon ofirraa of ittisuufi miti. Isa jala hiriirte
namuma gartee si ajjeesu si nyaatu dirooniidhaan si gubu si waadu isa jalatti hiriirti akkaataatti of ittistuu hin jiru jechuudha. Namni innummaanuu sabboonaa miti. Sabboonummaa gartee fakkeessi ittiin rasaasa ofirraa dhorkuudhaaf deemudha malee yoo injifate deebi'ee gartee sabuma kana deebisee nyaata jechuudha. Sabboonaan immoo saba isaa deebisee akkatti nyaatu hin jiraatu yeroo hedduu jechuudha. Immoo rasaasaa fi gartee ittiin ofirraa dhoowwuudhaaf rasaasa ofirraa dhofuu itti dhimma bahaa jira jechuudha. Inni kaan meeshaa aangoo gartee ofii tikfachuudhaaf aangoo isaa ittiin itichuuf malee sabboonummaa qabaatee miti namni. Garuu nama hedduu biratti akka sabboonaatti of dhiyeessee ni nuu jira akka jedhamu barbaada. Otoo sabboonaa ta'e Oromoo amma kanan fixu. Habashaa gartee caalaa warra kaabaa caalaadha namni kun Oromoo fixa. Egaa aangoodhuma isaa tikfachuuf jecha akka gartee sabboonaa of fakkeesse ka sabboonummaa hin qabne sana nama of jala hiriirsuudhaaf gaafa dhaadatu mul'ata jechuudha. Egaa sabboonummaan Oromoo gartee saba guddaa kana xiqqeesse jedhee nama haasa'e beektu namni kun. Gaafa koraa aangootti dhufe Baahir Daar deeme waa'ee sabboonummaa Oromoo iyyuu gaafa haasa'u sabboonummaan Oromoo saba guddaa kana xiqqeesse jedhee haasa'uun suni ofuma isaafuu akka sabboonummaa hin qabne sabni kun akka sabboonaa hin taane duubatti deebisuu sabboonummaa gartee Itoophummaa sana akka qabaatu akka gartee waan sana uffatu barbaadu irraa kana gochuutti ture jechuudha. Egaa gaafa rakkatu immoo gaafa warri waliin shubbisaa ture fuula dhoowwatanii aangoosaa itichachuuf Oromoo waraanatti oofuudhaaf jecha ani Oromoodha akka feetan na godha anatu jira anatu akkas godhe anas sana godhe jedhee Oromoo yookiin immoo Oromummaa akka qabu of fakkeessuu jira jechuudha. Kanaaf sabboonummaan bilisummaa kan bu'uura godhate ta'uu qaba jechuudha. Sabboonummaan gaafa dagaagu yoo cunqursaan sirra jiraatte haqaaf walqixxummaaf kabajaa gartee namoomaaf kabajaa ummatootaaf kabajaa Oromoof ta'uu qaba jechuudha. Sabboonummaan nama cunqursuudhaaf nama lolaaf qopheessuudhaaf aangoo ofii tikfachuudhaaf ta'uun ittiin jiru jechuudha. Kanaaf haqa irratti walqixxummaa irratti kabajaa irratti gaafa ijaaramu sabboonummaa dhugaadha jenna jechuudha. Sabboonummaan kana. Itti aanee Oromummaanoo jennee gaafanna jechuudha. Barsiisa adda bilisummaa Oromoo keessatti Oromummaan sabboonummaa Oromootii jedhamee barsiifamaa ture. Oromummaan sabboonummaa Oromooti. Profeesar Asaffaa Jaalataas sabboonummaan meeshaa qabsoo ta'uu danda'a. Nama Oromummaan jechuudha. Oromummaa sabboonummaan Oromoo akka walqixa akka walgituutti haasa'uun ni jirti jechuudha. Oromoo ta'anii dhalachuun qofaa isaatiin Oromummaa namaan kennu Oromoof hojjechuu sana waan jedhu yaada akkasii ni ture jechuudha. Gama kaaniin immoo Oromummaan irraan fudhattuu namni waliin jedha. Maal jechuudha? Ani Oromoo ta'een dhaladhe eenyummaadha jechuudha gama tokkoon immoo. Ilaalcha siyaasaa kamiyyuu yoon hin qabaadhe ani Oromoodha. Ani Oromummaan qaba. Eenyummaa kootu sana ka jedhu jechuudha. Amma gaa Oromummaan sabboonummaa Oromooti gaafa jennu akka ilaalcha siyaasaatti akka meeshaa siyaasaa gartee akeeka tokko galmaan gahuutti hubatamuun ni jira jechuudha. Gama kaaniinoo Oromummaan eenyummaa dhaloota Oromoo waliin equated ta'eeti mul'ata jechuudha. Ishee kana sirnaan wal hubachuun barbaachisaadha. Sabboonummaa Oromoo Oromummaa. Oromummaa ammallee deebihee eenyummaa Oromoo. Ka aadaa afaan Oromoo ta'anii dhalachuu sana beekuu sana keessa jiraachuu gartee Oromoo irraa dhalachuu sana waliin hidhataa jechuudha. Kanaaf sabboonummaa fi qabsoo bilisummaa Oromoo immoo yoo ilaalle sabni Oromoo mirga hiree murteeffannaasaa baroottan dheeraadhaaf dhorkamee saba jiraatedha. Sababa qabsoo sabboontonni Oromoo gaggeessaniin wareegama gootoowwan hedduu
Booda Oromoon gaardhaa gartee injifannoolee galmeessa ammallee qabsoo isaatti fufee jira jechuudha. Kanaaf sabboonummaan Oromoo tokkoffaa sabboonummaa farra kolonummaa yookiin cunqursaati. Waliin hacuucamne, waliin cunqurfamne. Cunqursaa impaayera kana mormaa jechuudha. Sirna sana mormaa jechuudha. Lammaffaa sabboonummaa aadaa, duudhaa, afaan gartee deebifachuun qaba jedhee qabsaa'eera. Aadaas akka gartee meeshaa siyaasaa ittiin saba isaa biyya isaa ijaarrachuudhaaf itti dhimma ba'eera. Haala kanaan afaan Oromoo afaan hojii biyyaa gochuu irratti waan milkaa'e qaba. Gadaatti gartee kabajaa horuudhaaf waan tattaafate qaba. Irreessa Oromoo ol kaasuudhaaf waan tattaafate qaba. Hundi galma ga'eera. Amnarra jira jechuudha. Sadaffaan sabboonummaa bilisa baasaati jechuudha. Qawweetu saba kanarra jira. Qawwee jala taa'ee dhimma isaa murteeffachuu hin dandeenye. Bilisummaan qabu. Kanaaf akka kanaan bilisummaa isaa goonfachuu waan hin dandeenyeef sabboonummaa isaa cimsatee bilisa bahuu qabaa. Hacuuccaa jalaa bahuu qabaa. Humna ta'uu qabaa. Jedheeti hacuuccaa qaama kamuu Oromoo irratti godhamu ni mormaa jechuudha. ABO'nis egaa waraana gartee sabboonummaa qabu, waraana bilisummaa Oromoo kan uummata Oromoo bilisoomsuudhaaf, Oromiyaa waloomsuudhaaf falmaa hadhooftuu gaggeessaa jiru keessa jira jechuudha. Kanaaf sabboonummaan meeshaa farra cunqursaa yookiin kolonii kan gartee meeshaattiin cunqursaa ofirraa kaasudha jechuudha. Inni kaani bakka aadaan isaa hin jiraannetti sabni tokko waan baduu fi sana jiraachisuudha qaba. Kanaaf sabboonummaadhaan sana ol kaasuun barbaachisaadha. Beekumsa kana hundeerra seenaaf aadaa isaa gartee sabni tokko hin beeknu yoo ta'e gartee hiddan qabu jechuudha. Bu'uuran qabu jechuudha. Qilleensa akka barbaade jigsuu danda'a jechuudha. Waan irraa gartee nyaata fudhatee bishaan fudhatee dagaagu sana dhan qabu jechuudha. Kanaaf beekumsa gartee seenaasaa, maddasaa, aadaasaa, hiddasaa akka gaariitti beekuun murteessituu barbaachistuudha jechuudha. Namni immoo gartee cunqursaa keessa jiru, hacuuccaa keessa jiru immoo kan mirga isaa argachuudhaa danda'u yoo fincile qofa, yoo dide qofa, yoo lolate qofa, yoo falmate qofaadha jechuudha. Kanaaf egaa yoon haga kana jedhe haala gidduu kana tatta'aa jiru akka bu'uuraatti keenye gaaffii fi deebii keessatti immoo maaltu maali, kamtu kami? Siyaasa impaayera Itoophiyaa keessatti maaltu ka'e, eenyutu eessa jira, akkamiin ibsama isa jedhu keessa deebinee gaaffii fi deebii keessatti mari'achuu dandeenya. Fayyaa ta'aa ulfaadhaa.